dhimma Abdii Raggaasaatiif fi dhimma Sumayyaa irratti ilaalchisee namoonni yaada garaagaraa akka kaasaa jiran hundi keessan argaa jirtu. Namoonni utuu badii kana adda hin baafatin karaa sooshaal miidiyaa kanarra wantoota garaagaraa maxxansaa jiru. Nuyi garuu dhugaa barbaachaatu amma kana obsine akkuma keessan FB, TikTok wantoota sooshaal miidiyaa garaagaraa hin fayyadamna ture. Sumayyaani mucaa nu biratti naamusaa fi amala gaariidhaan guddatteedha. Mucaa kun isin caalmii warroota miidiyaa kanarra waa'ee ishee akka barbaadetti maxxansaa jiru kana caalmii nutu itti dhiyaatee beeka. Garuu dhugaan nama kana akkamitti akka ba'uuf eegaa jirra. Yeroo garaagaraa irratti illee isin caalmitti dhiyaannee ammas mana waajjira poolisii jirtu kanas rakkoon Abdiis maal akka ta'e rakkoon Sumayyaa maal akka ta'e garuu isin utuu adda hin baafatin viiyuudhaaf fooloorsii argachuudhaaf laayikii koomentii sheerii argachuudhaaf jecha namoonni maqaa namaa lubbuudhaaf jecha maatii qabdu isin obboleettii qabdu obboleessa qabdu utuu amantii fakkeessitanii wantoota garaagaraa fayyadamaa jirtan akka irraa qusattaniin isiniin jedha. Gamanumaanii warroonni viidiyoon kun isin bira geemmoo koppii linkii riipoost sheer godhaati namoota wantoota kana irratti utuu adda hin baafatin qeesiif ta'u sheekiis ta'u ulamaas namoota gurguddaa baqa utuu lafaan utuu wanta sana adda hin baafatin warroota mucaa kana abaaraa jiran illee namoonni kun illee keessaa harka akka fudhataniin isiniin jedha. Maaliif utuu haasa'u ta'e nu taasaa waa'ee Sumayyaa nu caalmii namni itti dhiyaateeru hin jiru. Warra miidiyaa kana caalmee jechuudha. Mucaan kun naamusi nama akkasitti qabu islaamummaa tarbiyaa islaamaa naamusa gaarii namni akka mucaa kanatti qabus wanta hin jirreefi isinillee keessa